yookiin ana yookiin yuutuubii filladhu. Namni gaafa ol ba'ee bu'u namni waa hedduu namaan jedha. Maaliif garuu dhiironni amma maaliif akkas ta'u? Ulfaata. Yeroo namni waa jedhu isin qoosaa isinitti fakkaata. Yookiin ana yookiin yuutuubii filladhu. Yookiin ana yookiin yuutuubii filladhu. Namni gaafa ol ba'ee bu'u namni waa hedduu namaan jedha. Namni gaafa ol ba'ee bu'u namni waa hedduu namaan jedha. Dhiironni amma maaliif akkas ta'u? Maaliif garuu dhiironni amma maaliif akkas ta'u? Ulfaata. Yeroo namni waa jedhu isin qoosaa isinitti fakkaata. Yeroo namni waa jedhu isin qoosaa isinitti fakkaata. Dubbiin qoosarra hin jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii isiniin jechuudha. Alhamdulillah nagaa jirra. Galata Rabbi isinillee bakka jiraattan bakka jirtanitti fayyaa naa ta'a Rabbiin isin biraa jiraatu. Kanarratti viidiyoo samuunaa irratti deebisee ijoolleen tokko kan biraankii nu godhaa jirta. Humna biraankiirra jirti gadittanii jira. Kan biraankiirra hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf dhugumatti hin jira. Wanni biraankii nama jijjiisu hin jiru. Biraankii jechuun yoo nama hin jiraa miti. Namni tokko yoo miidiyaa beekee nama sanarratti biraankii hojjetta. Garuu immoo dubbiin bakka sanii miti jechuudha. Mee isin maal godhi jettan maalli maali jettan garuu mootuyyuu aniin tun nama galuuf deemu wanni dubbii godhu hin jiru wanni oo'isu hin jiru jedheeti maali waan hundaa obsa jechuudha. An dhugaa Rabbi dubbachuuf garuu dhugaa jechuudha. Keessummaan kiyyallee hin yaadu waan akkanaa yaadu waan akkanaallee keessiyattis yaade sin beeku. Namni tokko gaafa yaaduuf jireenya ofiitti jiruuf yaabaa. Garuu gidduu kanatti hoo maaltu uumama? Guyyaa muraasa kanatti hoo maaltu jarjara fida? Namni kun beeka waa qopheessee yookiin waa jiraatanii galiinsati. Ani immoo nimne galuu hidaan hin himne garuu hidaa yoo nama biraatirraa oduu dhagee garuu immoo maaliif qoxxisaadha garaana nyaatee jedhe jirna akkami falli maali mala bichaa naa malli maalinni mee maali godhaa aniin tun nama galiinsa kararra jiru otoo galiinsa kararra jiru immoo maaliif gufuu namatti ta'uuf deemanii maaliif nama rifachiisuuf deemanii kun yuutuubii sirratti quba jedhaa. Kun immoo tuyyuu yoo ati deftee yoo ati galii sirratti fuudhaa. Amma beeka dubbiin bakka sana hin jirtu. Waatu jira. Waatu jira shukriin jedhe suni. Yookaan waatu mana jira galiinsatti oduu dhaga'ee saniif ciniinsifataa jira lafa jala jechuudha. Ciitii guddaadha beeka kun. Garuu immoo maalinni rakkoon kana hundaa wanni kana hunda gahee maali? Yeroo namni hin gala jedhutti maaliif ciniinsifataa? Maaliif gufuu ta'uuf deema? Ani gammachuun qaba. Dubbachuun baadullee galiinsa kiyyaa gammachuu qaba. Gammachuun qabu gali namni tokko gaafta sagalee nama jaalatu tokko sapiraayis godhee gammachiisee gammachuu qaba. Mitiire gammachiisa nama san gammachiisa jedhee yaada. Garuu immoo dubbiin gara miliixee galuu iddoo jedhamee beeku amma mootuyyuu sababni galuu maaliif galuu diddeedha. Tarii akka ani hafu barbaadan galuu akka ani jedhu. Yoona waatu jira. Maaliif fuudha yaadate? Maaltu fuudha isa yaadachiisa? Mee kan bicha dhuguma isuma dhugaa jechuun nama amma hin dhamanina dhugaa Rabbii isiniin jedhaa miti. Mee ijoollee Yaman kana nama fuudhu fakkaatti? Hin fakkaatu. Ka biyya keessaa hoo? Ka jaartii qabuyyuu ka ilmoo qabuyyuu kunoo gabbeetini ka kaleessa shamarran didduu har'ammootu shamarran tirfii argatee fuudhaa jira jechuudha. Shamarran biyya keessaa immoo jechuudha. Shamarran biyya keessaallee ta'e biyyaan ballee ta'e wal qixxaayee jiru kun. Jaarsa nama qabanii jaalallee nama qabanii qabnaan gadi dhiisuun hin jirtu beekaa qabdee taananii ittuma maratte akkanumatti shibootti itti maratte harkarraan baatu. Inuma deemte jaarsa kiyya ani dhagaa na arguuf jirta ani hin danda'u. Ani nama jaaladhe irratti abbaa fedhe maan taane abbaa fedhe akka dhabtuu amma akka ijoolleen jalaa jalistee mushush jettu sanii miti. Akka amma laafu kanaa miti. Wal arguuf jirra immoo bilbilallee kaasuu didee beeka. Bilbila maaliif kaasuu didee hiyyaama. Iigoon isaan dalaga, messenjarri isaan dalaga, telegiraamiin guutuutti dalaga. Beekaa kaasuu dida. Meesejii bicha barreessa. Maaliif? Ani beeka ani arge taananii shoofa laala.
ijjiteetu lama waa argite taananii hin dhumatti malee hin dhiisu. Hin dhumatti malee hin dhiisu kanammoo hin beeka. Garuu nuti namni gaafa biyyaa ba'u tokko meelaalaa mabuleen kiyya. Ani dhiirumti isin maa inni isiniin jechuu barbaade. Dhiirumti isin dhiirti maa inni. Maaliif dubartii fuuchuun barbaade? Maaliif dubartii lama fuuchuun barbaachise? Maaliif? Maasitti taate isintu? Ani maal ta'e? Maal taate? Dubartii takkitti dhiirri hambaa jechuudha. Dhugaa yoo dubbanne isuma dhugaa sosiirees jedhamu san yoo dubbannee ta'e hin jenne dhiirri hambaa jaalala qabdi dubartii isaaniiti. Ni jaalatti, ni kabaji, saapiraayis gooti, bakka bashannanaa geessite, wajjin hojjetanii, wajjin kenna hoo takka lama sadii afur. Shari'aan faqqade kawaayee shari'aan beeyne jechuudha. Jazbaan marte kawaayee shari'aan gonkumaa abbaan feetan waan feetannaa jedha. Warroonni jaalala beekan, warroonni sirna qabatan ijoollee. Kawaayee shari'aan beeyne shari'aan afur fuudhee faqqada jedheetuma olma guura jechuudha. Kabiyya hambaa jiru ol guura. Kabiyyatti mana kiraa keessa galuu jiru ol guura. Bakka jireenya ofiin jijjiiru. Laalaa kana amma jechuudha. Kana amma maal isin jechuu barbaade? Kun amma jechuudha. Inni kuni namni gaafa waliin haasa'u waa hedduu haasa'a. Waa hedduu haasa'a kana godha jedhee dhiifama. Waa hedduu haasa'a jechuudha. Maaliif hojjettanii garuu sanunda dagatee haasa sanunda dagatee jaalala dagatee bakka akka waan isin itti yarattee isin itti uffachuun beekne isin dibachuun beekne isin dhiqachuun beekne jechuudha. Bakka dhibba deema jechuudha. Makiinaa keessa ta'uu isaatu bilbila qooda. Feesbuukni kiyya kanaa, yuutuubiin kiyya kanaa, yuutuubii haa qoodu rakkoon qabu guddina isaati. Bilbila maaltu isa qoodchise? Maaltu nama walitti isa fichisiise? Maaltu dhaltuu biraa isa laalchisiise? Bakka tikkitti qaban jireenya gaarii jiraachisanii yoo fuudhan bakka yoo qabeen irraa fi abbaa birriitti kamana kiraa keessa galtu hundi jechuudha. Kamana kiraa keessa galtu hundi. Fakkeenya basilaalaa yeroo ammaa kana Adaamaa keessatti bakka jiru hunditti lama ni diigamee jira. Xayyib warroonni biyya ambaatiitti umrii dhumee bifa fixatanii rifeensa fixatanii qaama isaanii duraan qaban fixanii akka uleetti deebi'anii ammallee takka jedhanii eegalan isaan immoo deebi'anii irratti fuunaa jedhan. Dhagayi ani jechuudha. Dubartii takka fuuta taanan akkasii dhumattutti beeki. Waliin dhiifnu. Amma erga gaafa isii yuutuubii qabdii oduu dhagee beekaa namatu itti malee duraan hin beeku jedhaniiti onlaayiniin isa akka ani waayifaayi fagalfatee rabbi keessan gaafadha ani waayifaayi fagalfatee waan isaan beeku hatta ijoollee hiriyaatti yaatirrallee kaasu waan biraa deessa. Onlaayinii kanamoo naguuguuf ta'ee waan isaallee hin beeku. Onlaayinii irraa abadan hin bu'u. Bilbilina irraa kaasu onlaayinii irraa hin bu'u. Eeti barreessa meesajii ibsa onlaayinii irraa hin bu'u. Gud fallaasantu jira gaama. Anammoo cukkaaraan isa akkatti na laata. Hin laata ka'anillee galee. Si laatuuf jira. Taraa hin beekamaa hin beeka. Asa lafi fiigee laalaa hin beeka. Maali yuutuubii akkamitti namni yuutuubii maratata? Yuutuubii illee sima wajjin maratadha. Jireenyi kiyyallee sima wajjin maratadha. Hanga lubbuu kiyyaan jiru yookaan immoo tuyyuu ani ati galuu diddee sababa gooteetee dubartiin biraa mana jiraate taanaan akka dubartiin ammaa calliftu kana hin callisu akka mushushushushu jedhanii akka fedhe haa dhufu gisee fedhe qilee isa ka'a dantaa kiyyaa miti abbaa fedhe yoo ta'e maaliif ani namni sunillee nama takka jechuudha. Takka dubartii biraa akkas ilaalee jennaan garuu isinii fiduuf jira. Viidiyoo isa sagalee isaa isinii fiduuf jira. Akira kaasuun isaan oolu. Eessa jira waan akkasii. Garuu mootuu maaltu akkas isa godhe maaliif boottii? Anaayyuun boonne yuutuubiif maaliif boottii? Viidiyoo sanillee namni kenna immoo kutee itti erge. Nama kenna laala dalaguu nama kenna akka kana godhe immoo nama beeku beeka akka kutee itti erguun hin beekan. Namni ammaa kuni beekaa bakka ta'uu miti namaan rafu sitti dhiyaateetuma si jala garagara. Ana akka yaada kiyyaatti saapiraayis godhee isa gammachiisuu fi bakka ayyaana hin jiraa miti akkasitti qaluu adakkaa jabduuti.
amma immoo hagasumatti dhagee ati TikTok irraa caffarta, ati YouTube irraa caffarta, ati Facebook irraa caffarta, ati akkas ati hin beekanii mitire. Hin beekanii dhiirri gaafa dubbii kaaftu gaaf dubbii kaaftu sababa maaliif dubbii kaaftee hin guurti gara sana qotti asillee qotti sababa gootee fuudhu fi bargaafa kana biyya si fuuti wallahi biyyeetu si fuudha ima sin dhiif cuubeen siqsiqsi godheessa yeroon akkasii fuudha jedha hin saalfatu ana si biyyaan baate akkatti gubaadha jechuudha inni fuudha ati galuu danda'e fuudha. Eessa jira kun eessa jira mata makee keessatti guyyaa dingonkuma dhiira lama fuutu jedha malee maal jibba dhalaan immoo dhiirti isinitti fuutee galte ufitti hin dhiisina isin jedhee jiraan ammallee taana maaliif kanatu kanaan nu gahe silaa ka gabbanii hiriira irratti baan jechuudha samuun wanna gurbaa kanallee arguun olu godha wannoon isaa achirra jira ka akeeka kun akeeka beeka tuffadhee jira bira darbee jira immoo gurbaa kanallee jechuudha maqaa isaa dhoon barbaadu kana karas ni jibbisiisa asitti onna galee amma kiyya kana jechuudha qabu doorsisaa tayaa ani waan himatu naa galuu dede buleen kee waan himaan isa maluu bichaa naa mala ana bichaa anillee mala dha isinillee mala naa dhaya dubbii man kun nuga haa taatu dhaltuun takka jaanaa lama ani moo hin shakku beekaa waa isinitti maamiti ani nama san jaaladhe taananii abadan hin shakku akkuma ofi kiyyaasan maan rakkadhe inni yoo na hajamme na jaallate dhala biraan laalu waan jedhutu keessatti jira garuu mootuyyuu gaaffiyaa bayan waan tokkaasanii gaafa namni galee mootuyyuu qirqir galuu qa'etti namni galuu qa'etti immoo qirqir yoo tuuni taate mootuyyuu beektanii dura keessa ta'e xumure namni lafa magaalaa taa'u kun maatiillee quban qabaatu beekaa eenyuun fuudhee eenyuun dhiisallee hin beekamu haay kalaas jedhan maalisa jira waan akkasii qalliin akkasii na bira hin jiru abbaa fedhe yoo bira jiraate dubartiin feetee hojjaalleftee jette amma abbaa ana bira hin jiru isinillee mootuyyuu ofirraa dhaaba dhiirota akkasii kabiraama waan isinidhaa itti gala kalas dhiiratti gala dhiiratti isinitti gala maaloonni dubartii biraa fuudhu ifaajeetiiti maaliif fuudha ifaajen tuni seetii bar ati bar halkanii guyyaa qubattee nyaattee dhugdee quuftee garaa keetii bulta odoo kalkala jettu wallaahi dhaziimana jechuudha lubitti kiyya kun jechuudha akka biddaatitti na bobaya maaliif boqonnaan qabu hin teettu hin fiida hin dalaytaa odoo mana kee taate harabaa fadhaetta takka shillam jetta hin rafta takkaan boqottaa hin kaata hojii keetitti jechuudha garuu gaafa biyyaan baa jirtu boqonnaan argattu hanga hojii san geessitutti boqonnaan kan keessa ati algaatti akka irra raftu qofa jarri homaa rakkatarre kaanuma kaan janachanu kaanuma kaan janachanu kaanuma kaan kana yoo na bilbilli kafuul jedha ani mala bichaa naa mala dhugaa rabbiin isiniin dhuguma isiniin jedha akka qoosatti ilaalina dubbii kiyya kana jechuudha maluma bichaa naa mala koomantii ciccimtuu naa bara ilaalaama akka onlaayinii irraa bahuu didettuuyyuu ilaalaama hin argama akkuma gaafin caffartanaa hin jedhe ani maal rakkadhee caffara isa akka caffaru isa akka bilbilaan bitaa mirga caffaru isa amma ka onlaayinii irraa bahuu didu duraan onlaayiniin seenu darbee seena ga'ul gaafannu seenu maali amma immoo erguyyaa sadii tana erga dubbii tana dhage rafeen bulle rafee nutti hidhatte dhiirri barana nutti hidhatte akkuma ijoollee yamanitti ijoollee yaman amma kaanuma kunillee fuudhe jedha kunillee fuudhe dhabde ka biyyallee kun ofidee jira amma ani kalaas ka dura hin gala jedhu miti amma burcuqqoo cabsu amma haatar kuno finfinnee natti fakkaachuu jarana maali malee maaluma dhagaa deemna guyyaarra maalumaaf nuti yeroo hunda boqonnaan arganne keessi keenya bakka maal jechuudha namni maaliif dalagaa namni maaliif biyyaan baataa namni maaliif biyyaa baa bakka maal akti keessi keenya madaa'e na ajaa'ibee dadhabe hanga viidiyoo kana hojjedhullee dadhabe waan isin ajaa'ibu
godha. Isinummaan mala tokko bicha naa mala bakka. Hin hafamoo hin galaa bicha naa mala. Yoo inni ka fuudhu ta'e anillee rafaan jiru taa'aan jiru maalirra jira maal keessa akka jiru qorachaan jira. Yoo inni ka fuudhu ta'e hin galu murteessee jira hin galu jechuudha. Maaliif maalitti gararee ka birallee kan fuudheef jalaa qabu sunis kan fuudheef jalaa qabu. Falfalli balaan falfala gurbama dhiyoo kana intala mucattii daa'ima irratti fuudhe kanatti fide falfala inni gaddiin isaatu naan taane kalasama kana falfala. Waan duraan gurri kiyyan dhageen amma dhaga'uuf deema kun waan duraan nagaan ta'a qaban bakka wata kicikicikeen qabu shakkeen hin jirtu keessa biyya keessa shakkeen tokko hin jirtu bakka angaleetuma gammachiise jedhee malee an akka amma namni shakkee itti bilbilee an hatta yoo bilbili biizii ta'ellee bilbili qatti talee wanta ta'ellee iimollee yoo biizii ta'ellee hin shakkoo maaliif fire bakka yaani hin jaaladha waan ta'eef innis hin shakkuu beekaa. Amma maal jedhanii yoon hin beekaa bara nama keenya. Maal jedhanii isin TikTok irraa utaaltii, isin YouTube irraa utaaltii booyeen sumaanii booyee akkasitti YouTube irratti gubuu maal jedhe santu balaa kana hunda fide. Viidiyoon san itti ergan kutanii viidiyoon san itti ergan viidiyoo itti erganii aaddeetii adaanaasii akkati taate kanarra jirta TikTok irra caffartaa ati garasi caffartaati. Good fallaa nama dhufte ka ani hoo. Sa'aatii sanii beekaa ani gaafa namni tokko naa dubbatu naa lolu sa'aasaa bishaan lixa hin dubbaddu nama sin jala gaafa oo'ise dubbiin immoo tuyyuu sana ilatti waan ta'eef. Kana hordoftoota kabajamtoota kiyya viidiyoo kana laayik godhaa sheer godhaa yaada keessa naa barreessaa. Yoo inni dhuguma fuudhe hin galamoo hin hafaa bichaa naa murteessa. Yoo hin mootuyyuu fuudhin anuuyyoo biyya jira garuu nama sana isinii fiduuf jira qabeetuma isinii fida. Yoo fuudhe isaa innuu baafate yoo na eege innuu naa ta'e.